አትመሲም። እኔ ሀበሻ አይደለሁም አባቴ ኦሮሞ ነኝ። ኦሮሞ ነን እንጀኔ isintu narraa baasan jenne misiraachoo namni misiraachoo kana dhaggeessan dhaggeeffadhaa. Civil court, criminal court sinii gale amma darabeen kooti jecha darabeen kooti gadi ba'aa naa dubbadhaa inaan hin badani maaloo ani ituma kan argadhee jedhe man baritti batuun argadhee በኢየሱስ ወይ ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ garuu meemee warri dhaga'uu barbaadan copy link, share, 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 share godha. Gammachuun qabaan isin gaafa sana nama 9,000tu dhaggeeffate miniree maqaa balleessuuf maaraan ammoo gadi ba'a malee. Warri hooyyee hattuu jettanis gadi kottaa. Warri lakki intalli keenya hin hanne jettanis gadi kottaa. Warri mee maaloo kan ammoo gidduu gallee ilaala wanti kun sirrii miti warri jettanis kottaa. Warroonni maalni sooyyee jettanii naa dirmattanis kottaa. Warri narratti hojjettanis kottaa. Warri waan beektan kottaa. Hundi keessan kottaa. Dhuftanii haasa'u. Haasa'u. Koortiin UAE, United Arab Emirates, olii gadi qabee olii gadi raasee. Koortii biyya kanaa beektuma eessumaan itti hidhattumini akaakayyuutiin itti hidhattumini. Waanan ta'e gana tokkoffaa Waaqayyoon mataatiin dhaabbadhee maatii koo wajjin hiriyoota koo wajjin Waaqayyo bilisa sana nu baase kana beektu. Isinii gale maqaa balleessiin ijoollee gadheedha beektu. Maqaa balleessiin isa guddaa shira Oromoo irratti xaxame inni guddaan maqa balleessiidha. Maqa balleessii kana kan nurraa kaase gana waldaa kootti an kiristiyaana pirootestaant Waaqayyoon gana Faasikaa booda sirriitti Waaqayyoon galateeffadha. Social miidiyaattis immoo dhufee namoota gaafa sana jiraattan isin waamee soomarra gatii jirtaniif warri kaan hunda keessan waamee isiniin galateeffadha. Hammasitti garuu sooyyeen koortiin bilisa nu baaseera. Bilisa beektu, free, free, free. Kijibaa, sobaa, himannaa sobaadhaa, false claim bilisa nu baasee isiniin jedha. Isinii galee an yoo namni dhiise hin dhiisu, an haqa koo hin dhiisu. በእውነቴን ነው የምላችሁ አልተውም። Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayya jedhe Oromoon. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayya. Gaaf tokko galatoomi sooyye kan naan hin jedhin. Gaaf tokko beeksisa kan naan dalagin. Gaaf tokko kan dhufanii as hin nyaatin. Akka dhaxxee shiroo hin gurguranne goona jedhanii gaafa isaan natti fakkaran. Isinii galee mana manarra deemanii akkaataa isaan itti wal ijaaranii agartaniitu. Rabbi bilisa nu baaseera. Isinii galee amma maqa balleessiitinuu anuu himadheera ammaa jechaadha. Isinii galee kan ammoo ragaatiin ha dhagaa'eeru mini warri gama sanaas aslittis naa hima sooyyeenii bilisa baateetti ilililililililili ilililililili gadi ba'een dhiifama gaafadha uummata Wallaggaa sooyyees jettaniittu. Sooyyee tuquu duwwaatu hin ta'e ganda isheellee tuqxanii turtanii. Uloo kunoo rabbii tokkichi Ramadaan keessa bilisa baasee sooyyeen criminal koortii natsaa. Ha? Kanarraas natsaa. Namichi maallaqa isaa qaliixoo isa kaan immoo suspense godhe akka fiilmii Hindiin isinitti himaa jechaadha gaafa sana bakka. Agartanii? Namni baay'een jechaadha dhugaa kaleessaa kaasee agartanii. Chakkoleetiin hin hafne, ababaan hin hafne, hizbiin hizbiin baga gammaddee, baga gammaddee, baga gammaddee, baga gammaddee lelaa hundumtuu akkatti yaa'aa jira mana keessa. Akkatti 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 dhugaa waaqa ba'unat. An maaliin gadde beektu? An ofii koof hin gaddine beektu? Social miidiyaa irratti waan haasa'amu hundumtuu ijoollee keessaniif seenaa ta'ee hafa. Wayyoo ijoollee koo maalan godhaan jedheen, wayyoo eessan dhaqaan jedheen isa malee kan na aarse tokko iyyuu hin jiru. Isa kaan anuu beeka. An sirriitti hin beeka. I know myself. Eessa akkan dhaabbadhu maal akkan godhu beeka. Garuu hamma Waaqayyo mana kana cufuu hin dandeenyetti hin cufamu manni kun. Ishee kana bara. Warri naa gammaddanis warri naa gadditanis diinni koos haa dhaga'u. Isinii galee manni kun yoo fedha isaa ta'e yoo cufame rakkoon tokko hin jiru. Anuu nan du'a maal rakkina qaba. Fedha Rabbii ala garuu never ever. Wanta kana sheekonni beeku. Ijoolleen siqqumandoo guutuun beeku. Warroonni gaafa sana na duukaa dhaabbatan waan ta'e nurratti ta'e beeku. Waan jireenya keenya keessatti Dubaay keessatti nurratti ta'e namarratti hin taane. Maal gatiin ta'eef? Intala Oromoo gatiin ta'eef. Cabsitee baatuu gatiin ta'eef. Hojjettee bultuu gatiin ta'eef. Isinii galee gatiin mataa koo gadi qabadhee hojjedheef. Hojii kooti hiriyaan koo. Gaaf tokko mana koo keessaa kan hin hojjedhe kiiloolee jedhee kiisii kootti galchadhee hin beeku. Na nyaatanii, narraa nyaatanii, warra na nyaatanii kunoo Rabbi jazaa isaanii kaffale. Waaqayyoof haa galatu. Alhamdulillah. Dhugaa Rabbi, dhugaa Waaqaa. Uummanni Musliima biyya kana keessa, UAE keessa, galata haa qaban. Kan kiristaanaa galata haa argatan. Afaan isaanii zip godhanii, "Jabaadhu sooyyee. Abshir habibti. Giiftii ko. Sooyyee, Rabbi haqa kee haa baasuu," jedhanii Rabbi ifatti haqa koo baase. Amma kuni በሼክ መሐመድ ብን ራሺድ የተረጋገጠ ማስረጃ ነው ማመጣላችሁ ማለት ነው። እሺ፣ ለዚህ ወላ አስሊ ወለ ማናት ሼ ani maqaa ishee kaasuu barbaadu, intala safuu hin qabne sana kan maqaa namaa xureessu, an akka sooyyeetti maleetu akka sooyyeetti na himatte, rakkoon tokko hin jiru. Akka kiiloleetti na himatte. Kiiloleen kan Oromooti. Akka sooyyeetti garuutu isheen buustee na afte ta'e, dhugaa Rabbii waa tokkotti rakkoon hin jiru. Sooyyeen hin balleessiti nama. Sooyyeen waa hunda dogoggora hojjechuu dandeessi. Manni kun garuu mana Oromooti. Mana Oromoo marti itti dadhabe, dhugaa Waaqayyo. በእውነት mana koo miti. Yoo dhufte mana keeti. Yoo deemte mana keeti. Kan Oromoo tolatti dhufee itti fayyadamee tolatti gadi ba'u, kitaaba maal maal maal, without nothing itti eebbisiisatanii galata dhabe. Manni kun har'a akka kositti asii achi darbatamee kan taa'e mana Oromooti manni kun. Kanatu garaa na bu'e. Ormaa wajjin abbaranii. ከሰው ጋር በማበር isinii galee hamma hojjetaa mana koo keessa ta'an baasanii narraa baasanii amma mana natti cufsiisanitti idda maqaballeessi kana booddee wanta kana narra ga'e. Hojjetaa na jalaa baasisanii, hojjetaa sadi hamma mana kan cufsiisanitti narratti geessisan. Garuu dhaqeen harkaan qabadhe, beektu, dhaqeen iddoo isaan badanitti harkaan gagam. በጣም የሚገርመው ነገር isin isin gaarii ta'a malee Rabbi keessanii wajjin Rabbi dabarsee isin hin kennu. Ilaa, akkattiin utuu duwinni koo laalu, akkattiin utuu gurri isaa dhaga'u, Waaqayyo bilisa na baase. An har'a sittiin hojjedhu yoo ta'e, an dhiisee yoon deeme, Oromoof hin kennee deemaa bara. Mana Oromooti manni kun. Itti yaa'anii irratti hojjetatu. Mana Oromooti. Kanaaf hundi keessan soomana kana keessa gammadaa. "Yaa Rabbi, yaa Waaqayyo, sooyyeef kan dhageesse si haa galatu," jedhaatii Rabbiin naa galateeffadhaa. Hundi keessan immoo warri na bira dhaabbattan, dhugaa hattuutuun jedhamu. እውነት aangobaziidhaan ba'uu hin barbaadu. Garuu ulfaata. Dhugaa kan hin gaddee, ijoolleen koo baay'ee active dha, waan baay'ee beeku, afaan kanallee beeku. Maal jedhan isaanitti himaa, akkamitti understand na godhu ijoolleen kunii isa jedhutu xinnoo ishee na gaddisiise. Kana dura warri Sidaama, warri ollaa keenya jechaadha. Mana kana irratti waan baay'een irratti geessisanii, achii booddee immoo ijoolleen keenya harkaa fuudhanii akka namni hin deemne, an akkamitti namni business banee akka namni hin deemne jedhee gaafa namni akkatti namarratti hojjetu baay'ee na gaddisiisa. የእውነት kanatu baay'ee na gaddisiise. Utuu Rabbi koo na dukaan jiru ta'eeti. Utuu Waaqayyoo haqa koo kana naan baasne ta'e. Utuu anis immoo cimtuu ta'e, nama ofirratti dhiisu ta'e, nama laayyoo ta'eeti. Akkam akka isaan na godhanii turan isin iyyuu beektu. Isinii galee ija nama 9,000 keessa taa'ee, "Are you okay?" "Yes, ቤኪዬ, I'm okay." አባቴ እነግርሃለሁ። እሺ። እና Waaqayyoo simboo naa kenne, dhageettii naa kenne, kabaja saba koorraa naa kenne, nama naa kaase, isiniin naa kaase, har'a an isinii jira. Dhugaa. Har'a immoo ana caala isin akka gammaddan hin barbaada. Warroonni gadditanii maaltu ta'e laata jettanii turtanii akkasin gammaddan hin barbaada. Gammadaa olaanaa biratti yoo didde deemnee maqaa ishee yoo irra jettanii ganaa በቢቢሲ አመጣዋለሁ። ምሽ ገመዳ ገና ቢቢሲ afaan Oromootiin fida. Daba isin namarratti deemtanii dabsitan. Hojii Oromoon hojjete akkasin cabsitan kan gootan. Sobaan kan ragaa baatan. እውነት Ane dumbulloo tokkitti ishee sharfee tokko namni naa liqeessee beeku hin jiru. Never. Never. An hiriyaa akka lubbuu kooti. Obboleettii koo kan hin jedhu obboleettii tokkitti hin qaba, budaa miti. Isinii galee, rakkinni koo maatii koof hiriyoota tokko bira hin darbu. Akka sabaatti immoo saba bal'aan qaba. Saba Musliimaa, saba Kiristaanaa, UAE keessa, biyyan biraa kan jiran. Dhugaa, UKti kan naa bilbilee jiru, Kaanaadaa, Awustiraaliyaa, biyyoota garaagaraarraa, Awurooppaa, Itoophiyaa keessa kan naa bilbiltan. Keeniyaarraa warri naa bilbilan, warroonni na duukaa dhaabbatan, warroonni na duukaa gaddan, warroonni abshir sooyyinaan jedhan. Galata keessan, I don't know really, በእውነት kana jedhee isinii ibsuu hin danda'u. Jabina keessantu anaan na jabeesse. Cimina keessantu anaan na cimse. Galatooma, obbolaa hedduu naa laatan. Indasii booddee እንደውም beekumtii koo dabale, gabaa koo dabale, saba koo waliin beekne wajjin wal na barsiisan beektu, gaarummaatiin utuu achi hin geessisin ga'e jedhanii faallaa isaatiin wal na barsiistan, galatooma. Hiriyoota baay'een argadhe. Namoota jabaadhu sooyye, maal barbaada, maaliin si gargaaru namoota naan jedhan. Namoota hedduu amantaan utuu isaanii hin daangessin, gandummaan utuu isaanii hin daangessin. Isinii galee kana. Kanaaf Rabbi tokkicha baay'een galateeffadha. Copy link godhaa, hundi keessan copy link godhaa. Warri maatii sooyyee hin taane maatii sooyyee godhaa. Naataa amma immoo manni kun sirriitti guddatee, kana caalaa guddatee jabaatee saba isaaf uummata isaaf dhaabbachuu qaba. Maaliif dhugumaniidha kan saba kooti jedhee copy link godhaa hundi keessaniyyuu. Warri maatiin taane immoo maatii sooyyee ta'a. Lakka kan sabaa ta'uuf kan ofii ta'uun garaagara beetu. Kan sabaa gaafa taatan akka gartanii naasoftan, akka gartan illee waan gootan, dhugaan isin hin jedhamini. የእውነት yoo kan koo namatti darbe malee kan namaa natti darbe hin beeku abadan in my life. Garuu warroonni qaawwaa barbaadanii nu dha'uuf barbaadanii ofii isaanii dhahamanii. በእውነት safuu የቃኒ keessanii silaatimmaa የቲክቶክ መሸቀያ፣ የዩቲዩብ መሸቀያ waan ani hin taane hin jiru ture jechaadha. Maaliif maqaa guddaan qabadhee jira gatii ta'eef, maqaa Oromoo kan jedhu. Ani nama just simple nama normalidha. Normal taraa ሰው ነኝ እኔ። Maqa balleessiin narratti ijaarame garuu fira baay'ee naa kenneera. Beekumtii baay'ee naa kenneera. Rabbiif haa galatu, dhugaan isiniin jedha. Isin waa tokkicha ishee hamaan hojjetinaa malee akkaataatti Waaqayyo laa kiyyoo isinii keeyyafame keessa laa akkatti isin baasee nama salphisu, nama salphisu adabbiiti adabbiiti. በጣም ነው የማዝነው። እኔ akka Oromootti Oromoon walitti daba isa gurraanin dhaga'ee ija kootiin hin arge keessa gale beektu. Waan hin dubbatachuu dadhabee hahaafuu nama walitti buusuu danda'a waan hin jedhee dhokseetu gadi ba'ee isinii jechuun barbaada. Wadda utuun hin yaadne. Hin ba'ee iddoo ba'ee immoo waan gaariif ta'e gatii ta'ee fi egaa warra abbaa birrii baga gammaddan isiniin jedheera. Boolla fageessitanii hin qotinaa. Nama keessa galuu hin beektan gatii ta'eef maal jedhanii, Piroofeesar obbo Eeyuudha isaan. Piroofeesar Marara. Baay'een jaalladha beektu, hayyuuf beekan gaafa du'u akkan itti gadduu kan isiniin jedhe kanaafidha. Obbo Marara. Agartanii agartanii hojii Waaqayyo. Kanaaf gooftaa olii koo sooyyeen keessan amma yeggaa darbes ragaatiin haasofnaa inni andi dammini lakkii baanee dhiifama gaafannaa. Wanti kun dogoggoraan ta'e jennaa jedhanii hin jiran. Maaliif? Because I don't have someone. Nama waan hin qabne itti fakkaata. Ani nama yoon hin qabaanne an mataa koo qorichaa. Ani tokkittiin mataan kooti. አንድ ሰው qobaa koo qoricha nani. Anuusa kaaniif nan hafa. ምንድን ነው followeriin arrabaa fi wantootiin dhufu jechaadha. Isinii galee, followersiin achi kanaan dhufu nothing. Nothing. Bakka ishee kana isinitti himuu barbaada. Ramadaan, sooma Ramadaanaa kana immoo kabajne usna iddasiiti booddeessa kana waan walitti deebinu taana. Akka jalqabanitti haasa'u yoo ta'e, akka jalqabanitti haasa'u. Akka jalqabanitti haasa'u yoo ta'e immoo, anaaf isin taanee waraqata kan isinii maxxansee ifa isinii godhee gammaddanii haasoftanii isinii galee isin galateeffadhee isinirraatii adda ba'uu barbaada. Isiniin jechuun barbaada. Kana baay'ee viidiyoo muraasa, viidiyoo xinnoo hojjedheen post nan godha. Kan turu, kan oolu, kan bulu, garaa diinaallee kan raasu, jara kanaafillee adabbi dubbiituu hin sirreeffatin, utuun dhaga'in, utuu sirriitti irraatii hin barin, wal gargaaruutiin, wal beekumsaan warroonni hojii dabaa hojjetan adaba akka isaan godhataniif itti himnaachaadha beetu. Anaan gatii na beektaniif, anaan sooyyee gatii beektaniif, sooyyeef hin loogiinaa. Isinii galee? Hin loogiinaa sooyyeef. Maal fakkaata dhugaan kunii jedha. Maal fakkaata? Dhugaa moo sirrii moo sirrii miti? Maal fakkaata? Ilaalladhaa ijoollee. Mormi mataa isa mormi kun mee mormiif mataan garaagari beektu. Sammuun kun hin yaadaami. Mormi kun immoo olii gadi naannessee ilaala. Naanna'a ilaala. Warroonni gareetiin ijaaramtanii duulaa turtan suni har'a eessa lixxuu isiniin jedhaa. Eessa eessa lixxu? Ani isiniif hin saalfadheemi. Maal taatu meemmee har'a? Maal taatu? Kan keenya olumaa. Diinni koo dhiibee dhidhiibee sichu gaara gara taa'atti ol na baase. Sichiyyuu jechaadha bakka. Kanaafi amma immoo sagaleessaa caala gammachuu guddaatiin. Dhugaa ani isinitti meera kana irra saba koo gadi mataan keessan gadi hin ilaalu. Na amanaa. Anaan na amanaa. Ani intalli keessan isin hin salphisu isiniin jedheera. Yes, I am. Ani hin godhu. Never. Yoo ta'e illee dhugaan dhugaadha beektu. Na gargaaraan isiniin jedha. Na gargaaraa, saba ko, na gargaaraadha. Kana kana inni harkatti bade. Kana kana inni harkatti kana ta'e, na gargaara. Inni kaan yaadaan, inni kaan kadhannaatiin, inni kaan waan qabu na gargaaraa jechaadha beektu. Maa jechuudha maal? Maal rakkina qaba? Mootummaan mootummaarraa hin liqeeffata. Maal yoon dhabee liqeeffadhe maal birqiidha? By the way, dhabuun, rakkachuun, dhukkubfachuun, fayyuun, argachuun kun kun dhabee wayyoon argate min jedhamu. Hundumtuu biyya lafaa gatii ta'eef darabeedha gatii ta'eef beektu. Ayi, akka namni argatu dhabuu danda'a. Waan ta'e dhifanuu godhi bannaas Ramadaan booddee na dheege waan ta'e ifa si gochuuf. Bakka warri isinii gale isinii galeerini, warri isinii galee lakkoofsa tokko tokko naa barreessaa. Sooyyee wayyee boontu, warri isinii gale. Al tokko, yes, goobas, bakka hamma kanaaf galee jennaan nagaana. Bravo, dhugaa. Dhugaa rabbii, thank you so much. Lama lama, tokko tokko. Dhugaa galatoomaa, bakka dhugaa isin gammaddanii jennaan what is enough. Sooyyee jirtaa jira isinii galee. Al tokko tokko namni boo'ellee gammadeellee emotion isaa ibsachuun bareedaadha beektu, keessatti gaafa hafoontoodha. Ani immoo wanta akkasii cimtuudha. Gaafa natti caalu garuu xaa godheen baasa, bareedaadha. Fuula irratti amma ba'uu haa ba'uu imimmaan. Baga gammade sooyyii wayyi, ameen ameen ameen. Dhugaa hundi keessan iyyuu galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Fayyaa ta'a, galata argadhaa. Waaqayyo isin haa kabaju. Unas ulfaadhaa, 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 kabaja argadhaa isiniin jechuun barbaada. Dhugaadha. Adaraa waan isiniin jechuu barbaadu, walirratti hin duuliinaa. Dhugaa walirratti hin agartanii Oromoon Oromoo kan Oromoo cabse Ormi nu cabse hin beeku. Walii keenya garuu baay'ee wal cabsina gati walii eeggadha. Warroonni business haaraa hojjettan Waaqayyoon duwwaa qabadhaatii deema. Namni isin jaje borganama xarabaatiin dha'ee waan isin hin beekneen isin dha'ee isin kuffisaa. Waan isin hin beekne, kiyyoo isin hin beekne keessa isin gashaa. Of eeggannoo godha. Waan qabdan hin haasa'inaa. Gurra keessan duuchadhaati hojii keessan irratti focus godha. እንግሊዝኛ አድርጊ። Okay, አውል አደርገዋለሁ። Galatoomi. Kana isiniin jechuun barbaada. Jabaadha. Dhugaa jabaadha. Kan namaan barbaadinaa. Kan keessan hin dhiisinaa. Dhugaa kan namaa immoo isinirra jira yoo ta'e, haadha koo naa obsi, obboleessa koo naa obsi, obboleettii koo naa obsi, hojjedheen sii kennidha. ክህደት መጥፎ ነው። Hin kennu kaaduun ጥሩ miti, beektu. Siin kenna, na obsi. Tole, eeyyee, narra jira, fuudheera, garuu siin kennaa, waa bareeda. Ishee kana walii godhaa isiniin jechuun barbaada. Kanarraan kan hafe garuu namoota hojii hojjetan jajjabeessa. Namoota hojii hin hojjenne, namoota hojiirra hin jirre illee yoo ta'e, akka isaan hojiitti galanii jajjabeessa. Isinii galee? Inni kun isa guddaadha. Kanammoo muuxannoo namoota biizinasii baay'ee irratti milkaa'anii, milkaa'anii immoo karaatti sakaalamanii, maal ta'anii, akkas ta'anii, namoota akka obbo Muluunaa Kaakkaafaa, namoota baay'ee billionaire, millionaire mini billionaire caalaa warroota beekamoo ta'anii hojii xixiqqoorraa gara guddaatti guddatan namoota hedduu beekna gatii ta'eef. Isinii galee? Biizinasii keessatti nama tokko Dinquu Dayyaasaa fa'aa namoota baay'ee beekna. Namoonni harki isaanii kennu, namoonni harki isaanii irraati ciniinne, irraati kunnu, namoota ol baasne, namoota gabbuusnu, namoota nuu maqaa isaanii hin beekne, obboleessa obboleettii hedduu jira, beektu, biyya kana keessa. Jireenya keenya keessa kanadha. Kanaaf orma garuu agartaniittu akkaataa isaan itti wal kabajan. Akkaataa isaan itti waxii isaanii mi'oofne basmaam tokkoffaadha, qurxiin mana baluu jedhamee tokkoffaa cabacabee. Nuun garuu kan namaa deemne ho'isuu beekna malee kan keenyaan jabaadhuu hin beeknu. Waan nama dhibu, deemtanii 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 kanuma keessan keessadha kan jilgeenfattanii. Nama keessantu gurra isinii kenna. Nama keessatti isinii dhaga'a. Nama keessan hammam hammam dhugaan isiniin jedha. Namni na jibbullee yoo gaafa sana jiraate, hammam sooyyee gaafa jedhamu akkasin dhukkube beeka. Hammam yoo na duukaa dubbachuullee dhiistan, hammam akkasin itti dhaga'ame beeka. Dhugaadhaam, iddoo citaa dhiigee, iddoo citee dhiigan ni jedhamu, it's not easy, guys, dhugaadhaam. Waa salphaas itti hin fakkaatin. Nama tokko tokko social media irratti akkasumatti ilaaltanii isheettu jira mini, hojii isaa agartanii. Waa ta'e gaafa jettan garuu maal ta'edha? Maaliifi eenyu akkas godhee agartanii, kun dhiigummaadha. ማንነት dhiigummaa akkaataa ittiin wal barbaadu dhugaa. Namni waliin jaallatiin malee gaafa namni tutu maal ta'edha, maal godhedha, maal abbaasaa godhedha, maal maal jennee keessa gallee ilaallaa bare. Dhugaan isiniin jedha. Dhugaa kanaafi kabaja walitti godha. Kabaja. Agartanii, warri olla akkaataa isaaniitti wal baatanii urursaa jiran ilaala. Warra kan keenya immoo ilaala. Meemmee nuuf isaan maa inni garaagarummaan keenya? Maa dibbee namaan reebina? Kan walii keessanii reeba yoo dandeessan. Hin dandeessan taanaan immoo usaatii ta'a isin jechuun barbaada. Galatoomaa, galata argadhaa. Egaa asirra warri jirtan, most of them hin soomtu, warri kaan immoo lakki, warri kaan immoo akkuma koon soomtanii hin soomirra hin jiru, kanaaf fedhee wantoo jedha. Egaa mirga keessanis kabajaa, kan koos kabachiisachaadha. Kan ala baay'ee gammadeen sanbata kana maanii watoo bareedaa isiniitii fidee dhufe, newsii bareedaa, waan gaarii isinii fidee dhufe. Akkuma kana gaariin isin argatu isinii jechuun barbaada. Barri kun bara sooyyeeti. Baay'ee si jaalladha. Anillee baay'een isin jaalladha. Baay'een isin kabaja. እውነት akkasin gammaddanii abdii guddaan qaba. Follow deebisee, tole. Nagashime. Okay. እሺ. እና kanadha, galatoomaa, eebbifamaa. Hundi keessan nama 178 follown godhe taanaan follow godha. Mana kan baga gammaddee, dhugaa dhugaa, ameen ameen. Bareeddu kosooyya, akkam jirtaa? Dhugaa wuu, keessumaa ijoollee Wallaggaa maraatanii turan. Maaliif Wallaggaa maqaa gandaa dhaamidhamee beektuuni? Maqaa gandaa miti, maqaan maalii gaafa dhaamu nama hollachiisa, tuma utuma hin beekin akkuma elektiriikii warra waan nama godhu tokko jira. Kan ammoo beektu sinis gatii ta'ee fi xinnoo ishee nama dhuunfaa gaafa ta'u, akkuma nama dhuunfaatu wal dabaddabnee bareedaadha. Biyyatti, naannootti, maatiitti, ijoolleetti nama bu'uun jaalladhu. My life maatii. Maatiin very important ana biratti. Bakka maatii, ijoollee, haadha, abbaa. Namni sun badaa ta'uu danda'a, beektu, naannoo isaa. Bakka personality nama sanaatti illee bu'uun barbaadu, jechoota inni fayyadame duwwaa yookiin waan inni hin barbaanne sana duwwaa dha'een rukuchuu barbaada malee namummaa isaatti illee bu'uu hin barbaadu gaafa namatti dubbadhu. Maaliif nama jibbuun mataan isaa baay'ee zawee cubbuudha. Totally, nama jibbuun cubbuudha. Namni nama jibbuun mataan isaa cubbuudha. Gochaa nama sana yoo badaa ta'e, gochaa sana balaaleffattu isiniin jechuun barbaada. Kanarraan kana fe'e hundi keenya wal barbaachis, na barbaachistu. I need you guys. በእውነት በጣም ታስፈልጉኛላችሁ። I need you. Baay'een isin barbaada, anillee isinin barbaachisa. Maaliif agartanii, manni tokko gaafa ijaaramu ashawaan jira, bishaan jira, dhagaan jira. Isheen xinnoon wantoon kun illee jirti. Maanni maqaan isaa madooshaa fi mismaar isheen xixinnoon illee jirti. Akaafaan jira, gasoon jira, baareellaan jira, waan hundumtuu jira jecha. Kana hundumaatu walii galee Mana kana ijaaree mana fakkeessa. Isinii galee? Kanaaf hundi keenya iyyuu akka ga'ee ga'ee kanatti madooshaa, dhagaa kan ta'ee jiru, kan mismaara ta'ee jiru, kan maal ta'ee jiru, kan humna ta'ee jiru, kan maal ta'ee simmintoon wal qabsiisutti beekamaami. Qorqorroon immoo bakkee kana wantoota akka aduun bokkaan akka nun argan. Dhoqqeen immoo laalaa, dhoqqeen dhoqqeemti inni bukaa immoo maragee akka qilleensi mana sana keessa hin galle. Isinii galee? Dhugaa biyyoon cidiin immoo akka cidiin illee cidii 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 jettanii isa jibbinu kana inni kun akka dhoqqeen sun wal qabate mana ijaaru godha. Agartanii, akka kana wal barbaachisa. That's why I need you. Hunda keessan nama hin barbaanne tokko hin jiru jecha jechuun namni kana keessa gatii hin qabu namni jedhamu hin jiru. Gatii qabdu na biratti. I need you guys. Personally ani isin hin barbaadu hunda keessaniin iyyuu. Hullaachuu warri na jibbitanis mirga keessan, warri na jaallattan mirga keessan. Ani immoo mirgi koo isin jaallachuuf jaallachuu qofaadha. Dan 4 ነጥብ። Isinii galee? That's the point. በቃ murtee. Okay. Nagashi, nagashi. Kottaa galaasti.